ishee dhiiftataanaan mana kanan siif kennaa jetteen. Ani maqaan kiyyaa Caaltuu een jedhama. Kanan dhalattee guddadhe walloo kamisee keessatti yeroo ta'u barnoota koos eegaleen hanga kutaa shanaffaatti achumatti hin baradhe. Haa ta'uutii garuu maatiin kiyyaa harka qalleeyyii waan ta'aniif barnoota kiyyaa itti fufee barachuu hin dandeenye. Namoonni hedduus anaa waggaa 13 gaaffii jaalalaanaaf dhiyeessu. Haa ta'uutii garuu sammuu koo keessa kan jiru waa'ee bultoo dhaabbachuu otoo hin taane rakkina maatii kooti. Kanumaanis dargaggeessa irra deddeebisee gaaffii jaalalaa na gaafatu tokko dubartoonni hedduun anaan na barbaadu, ati immoo maaliif gaaffii jaalalaa koo deebisuu didde jedhe yeroo na gaafatu, ani jaalallee qabachuu jibbeen otoo hin taane ati mucaa sooressaa ani mucaa hiyyeessaa waan hin ta'eef wal hin madaallu jedheen deebii deebiseefi. Innis kan soorome abbaa koodha malee ana miti, gaaffii jaalalaa kan siif dhiyeesse immoo ana hiriyaa keedha jechuun deebii naaf deebise. Anis tole haa ta'u ergan jedheenii booda dargaggoonni kaan gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessan ati unuun diddee isaaf deebii kan laatte inni nurra qabeenya waan qabuuf ilma sooressaa waan ta'eef naan jedhanii hedduun isaanii na komatani. Anis kan fedhanaa jedhani jedheen jaalallee koo kanaatiin maatii koo gargaaruuf biyya hambaa deemuun barbaada. Kanaaf ammoo qarshii xiqqoon na hanqata jedheen yeroo gaafadhu jaalalleen koos homaa rakkoon qabu abbaa koo gaafadheen siif kenna jedhee qarshiin barbaadu naaf kenne. Anis biyya hambaa deemu akkan barbaadu maatii kiyya eeyyamsiisuuf yeroon jedhu haati koo maali yaa mucaa koo ati daa'ima ganna 13 waan taateef waa'ee jireenyaa yaaduun geenye naan jettee eeyyamamtuu naaf ta'uu didde. Abbaan kiyya garuu akkan deemuuf naa eeyyamee qarshii muraasas na gargaara. Anis piroosesii koo jalqabeen turtii yeroo muraasa booda viizaan koo naa dhufee nagaadhaan gara biyya Arabaatti ni male. Kanan manaa bahe mana adaadaa koon deema jedheen malee biyya hambaan deema jedheen miti. Sababa kanaafis biyya hambaa gaheen yeroo harmee kootti bilbilu maaloo yaa mucaa koo maaliif akkana nagoota jettee harmeen kiyyanatti boosse. Haaluma kanaanis jiruuf jireenya koo hojjetachuutti fufeen turtii waggaa 2 booddee garuu jaalalleen koo ganamaaf galgala waliif bilbilu otuu ani hin beekiin haadha manaa fuudhee daa'ima godhachuu isaan dhagahe. Anis yeroon isa gaafadhu lakkii daa'ima maalii haadha manaa maalii jedhee ammas na sobuu barbaade. Haa ta'uutii garuu hiriyoonni koo haadha manaa isaa waliin suuraa inni waliin ka'ee fi daa'ima isaa waliin suuraa isaan waliin ka'an karaa miseenjerii naaf erganii abdiin irraa kutadhe. Baay'ee natti dhagahamee dalagaa koo seeroof tasgabbaa'ee hojjechuun natti ulfaate. Haa ta'uutii garuu dargaggeessi tokko feesbuukiidhaan hiriyaa kan taane guyyaa tokko suura koo buusee karaa miseejjiinaaf erguun ni bareedda naan jedhe. Anis galatoo mirgan jedheenii booda maqaa koosa sirrii na gaafatee kansaas natti mee haasoo waliin eegalle. Dhugumatti jaalalleen karaa feesbuukii ni argama jedheen gonkumaa yaadeen hin beeku. Dargaggeessi kuni garuu yaa Caaltuu koo sin jaalladha, yoo hiriyaa hin qabdu ta'e na waliin ta'e jechuun gaaffii jaalalaa naaf dhiyeesse. Anis dhiirri ammaan amanamuu ilmoo dhiiraa kanaan booddee garaan kiyya hin amanu jedheen deebii deebiseefi. Haa ta'uutii garuu inni akka anaa hin amanamnee fi sii hin amanamnee hanga dhumaatti na ilaale jechuun hariiroo akka jalqabnu na gaafate. Anis tole jedheen gaaffii jaalalaa isaa fudhadhe. Wal barree turtii baatii 3 gidduutti maatii kootti ergate. Innis kan inni jiraatu asuma Saawudii Arabiyaa keessa waan tureef wal arguudhaaf carraa qabna. Haa ta'uutii garuu jaarsi inni maatii kootti ergate abbaan kiyya ni dideeni. Jaalalleen koos kan jaarsaa jaarsatu beeka jechuun hariiroo keenya itti fufne. Akkuma inni jedhees abbaan kiyya xiqqo turee eeyyamamtuu naaf ta'e. Anaa fi Ahimedis niikaa waliin godhanne. Turtii waggaa 3 erga waliin jiraannee booda jaalalleen koo Ahimed poolisiidhaan qabamee gara biyyaatti gale. Erga galee boodas yaa jaalallee koo borkan keessa jiraannu mana ni ijaarradha, yoo qarshiin na hanqateef waantan si gaafadhuuf nan didiinnaan jedhe. Anis lamaan keenya
keenya huwan ta'uuf jalqabiiti bakka dadhabdetti nagaafadhu jedheen jaalallee koo kana jajjabeesse. Innis jalqabee anis isa gargaareen mana gaarii ijaarranne. Erga inni biyya galee turtii waggaa tokko booddees anis isa biran dhaqe. Mana kan inni nuu ijaare mooraa haadha isaa keessatti ture. Anaaf innis achi keessa waliin jiraachuu eegalle. Haa ta'uutii garuu harmeensaa saanduqa mana keessa jiru yeroo hedduu akka ani hin banneef na akeekkachiisti. Anis saanduqa sana banuu barbaadeen otoon taane maalumaaf jaartiin kun akkas waan guddaa gootee saanduqa kana hin baniinnaan jetti jedheen guyyaa isheen gabaa deemte tokko saanduqa sana baneen ilaale. Saanduqa sana keessaas waraqata tokko arge. Manni ijaarame kuni maqaa obboleettii Ahimadiitiini. Anis baay'ee naheen keessa koottis gubadheen Ahimad bakka biraa deemee waan tureef yeroo inni dhufu san gaafadhe. Innis homaa rakkoon qabu booddee maqaa kootti deebi'anaan jedhe. Ani garuu baay'ee aareen edaa hamma kanaa qarshii kiyyanarraa fudhattee obboleettii kee mana naa ijaartee jedheen mana sana gadhiiseefiin mana abbaa kootti deebi'e. Abbaan koos baay'ee aaree abbaa manaa kootti baay'ee gadde. Haati abbaa manaa koos, haati manaan kee bakka maal? Otuu ani mana kana keessa hin jirretti saanduqa kiyya oksitee banti jechuun abbaa manaa kootti oriite. Yookiin ana filadhu mana kana keessa jiraadhu yookaan ammoo mana koo keessaa ammuma bahe jetteeni. Yoo ati haadha manaa kee irraa adda baates kanaan booddee mana kana maqaa keettiin si jijjiira jette. Haa ta'uutii garuu abbaan manaan koo mana sanas dhiisee haadha isa deesses dhiisee mana keenya dhufe. Abbaa kiyya jilbatti kufee dhiifama isaan gaafate. Anaanis abbaan kiyyaa akkan dhiifama godhuufii natti himani. Kanaan booddees Ahimad anaaf mana naaf kireessee maatii isaarraa gargar baanee waliin jiraachuu eegalle. Turtii yeroo muraasa booddees daa'imni garaa kootti hafe. Bakka garaa koo waan hin geenyeef yeroof na gaddisiisus harmeen kiyya garuu siin guddisanaan jettee anaan na jajjabeessite. Rabbis na gargaaree haadha intalaa ta'een nagaadhaan ni kame. Abbaa manaa koo waliinis jaalala gaariin godhe. Daa'ima koos waggaa tokko ergan guddifadhee booda harmee kiyyatti laattadheen deebiseen gara biyya hambaatti imale. Biyya hambaatti imaleenis turtii baatii sadii booddee gadda guddaa tokkon dhagahe. Innis haati abbaa manaa koo lubbuun ishee addunyaa kanarraatii boqote. Biyya hambaas taa'een gadda sanan gadde. Gara biyyaatti deebi'uufis yeroo xiqqootu naafa. Abbaan manaan koo garuu na jalaa dhukkubsachaa jira. Rabbi abbaa manaa koo akka fayyisuu fi nagaadhaan akka maatii kootti na deebisu du'aayee naa godha. Ana obboleettii keessan caaltuu ee Saawudii irraa nagaatti galatooma. Ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa'u jecha guyyaa har'aa xalayaa obboleettiin keenyi caaltuu ee Saawudii Arabiyaa irraa nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya caaltuu xalayaa kana nuuf erguu keetiif guddaa galatoomi. Kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada jajjabinaa fi kadhata yookiin du'aa akka gootanii fi abbaan manaan ishee akka fayyuuf isheen immoo gara biyya isheetti nagaadhaan akka galtuuf akka kadhattanii fi kabajaan isin hin gaafadha. Laayikii fi sheer gochuun deeggarsa keessaniin na waliin turaa jecha qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kana fakkaatti. Namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24. Guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabadheen dhiyaadha. Isinillee sabiskiraayib gochuun maatii taatanii xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u yoo qabaattan karaa teeleegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaakiyyaa Duwwaa 97786664 naaf erguudhaan irratti hirmaachuu ni dandeessu. Hanga yoonaatti illee na dhaggeeffachaa kan turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jechaa qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture an Gammachiis Tashoomeeti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.